Haadha kiyyaa dhaqee amma akkana eebbisaniifidha jechuudha. Guyyaa 3 bulee amma deebi'uufan jira. Kun maazarii kooti, kun abbuleedha. Kun haadha manaa biraazarii kooti, kun biraazarii koo, kun haadha manaa biraazarii kooti. Hundi isaanii iyyuu isaaniin jaalladha baay'ee. Ollaan isin jiru buna dhugaa jirra. Ani immoo deemu waan jedhuufi. Na eebbisanii nan deema. Amma na eebbisaa addee fi abbuleeni maazariini hundi keessaniyyuu. Nama na eebbisaa. Ameen jechuu duwwaadhaan. Seenaa waan si haa eebbisu. Waaqni si haa eebbisu. Taraa godhaatii eebbisaa. Waaqni alamii warqii sitti haa uwwisu. Ameen. Ilmee dheeraa si yaa kennu. Waaqni ilmoo si yaa kennu. Karaa karaa dabaree si yaa kennu. Si haa guddisu. Waaqni waaqni asii olee kan kana caalu alamii kana caalu si yaa kennu. Ameen. Si haa badhaasu. Daandii deemtutti nagaadhaan si haa galchu. Makiinaan si baatu nagaan haa galchu. Ameen. Motorri si baatu nagaan haa galchu. Ameen. Ameen. Nagaa argadhu. Hoof kali nagaan gali. Qe'ee nagaatti si haa galchu. Waaqni koo si haa eebbisu. Waaqni haadhaa si haa eebbisu. Nagaadhaan eebbaan qe'ee nagaatti gali. Eebbisi. Addeenis eebbisi. Waaqni koo si haa eebbisu. Ilaanni kanaan dura horsiisu gurguree gasa kanaan gahe jedhee waaqni koo nagaatti guddinatti si haa qaxxaamursu. Eebbifami. Manaa mandheenni amma yaadee hassaabee kunoo si qaqqabsiise hunduma isaa lafiidhaan si baasee taraa dabaree kee hundumaa si haa argachiisu. Na gargaartaniittu na jiraachiftaniittu jireenya bal'aa alamii bal'aa si haa baasu waaqni koo eebbifami. Guddadhu. Waan ittiin ooltu waan ittiin bultu yaadaa qalbii siif haa kennu. Guddadhu. Eebbifami. Ni aadu. Namatti ni aadu. Sila waaqni si haa eebbisu eebbifami. Iddoo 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 mana keessatti haa urgeessu. Waaqni ilmoo ilmee siif haa kennu. Nagaa siif haa kennu. Sadarkaa guddinaa Waaqayyo siif haa kennu. Nagaa amala nagaa waliin jiraattan Waaqayyo isin haa kennu. Guddina isaanii yaadee hassaabee siif Nu haa jiraadhu kennu. eebbifami. Nuyis immoo ilmoo sii kennee dabaree kemmoo nu haa kaffalchiisu eebbifami. Isinis naa jiraadha, umurii naa dheeraadha. Waaqni hangafaa si haa eebbisu, waaqni dhalootaa si haa eebbisu. Waaqni sadarkaa jireenya kee hunduma Waaqayyoo siif haa guutu. Kaayyoon kee karoorri kee hundi Waaqayyo bara itti boojuu hunda walitti deebi'ee Waaqayyo siif laatu Waaqayyo siif haa taasisu. Nuyi akka hangafaatti nu qabbaneessitee nu gammachiistee maatii keenya qe'ee keenya hin bareechitee takkaa waan nu gaddisiisu hojjattee hin beektu. Wanta si gammachiisu, wanta si gargaaru mana keetti jireenya keetti wanta si boqochiisu Waaqayyo siif haa laatu. Karaa nagaa deemi, biyya nagaatti gali, jireenya hammaarradhu siin jenna. Ameen. Hundumti keessan naa jiraadha. Naa Eebbisneerra. galatooma. Umurii naa Eebbifami. dheeradha.